Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota akkam jirtan, hordoftoota keenya jira jirtu isin jecha, nageenyi keenya kan jaalaaf kabajaa bakka isin jirtan isaan qabachaa. Arras qophii takka walitti deebina jira. Qophiin irraan tan akkamitti YouTube keenya jala linkii kaachuu dandeenya kan jedhu. Fakkeenyaaf, YouTube keenya jala hoggaa channel keenya jala seenne, bakka about hoggaa jedhu, about jala hoggaa namni seenu, fakkeenyaaf linkii Facebook, TikTok, Instagram, website adda addaa qabaate, linkii akkamitti jala keenya, fakkeenyaaf nama linkii kanas kaa'ee asirra cuqaasin, kanarra cuqaasin, kallattimaan gara Facebook yaana keessa jechuudha. Akkamittiin about keenya jala linkii kana kaachuu dandeenya jedhu isin garsiisa, inshallah nafaana tura. Ni beektan jedhee abdiin qaba. Chrome keenya banana, Chrome keenya banantanii irraa bantanii, Chrome keenya banantanii hoggaa irraa baatan, youtube.com jettanii itti katabdanii, youtube.com jettanii katabdanii, haala kanaan seentanii, youtube.com jettanii katabdanii, haala kanaan nu baasa. Yeroo kan nu baasee tuqaa seenaa cuqaaftanii desktop site gubbaa kaa'attan jechuudha. Yeroo rakkaatan haala kanaan nuuf baasa. Yeroo haala kanaan nuuf baase, harka keessan lamiidhaan akkanatti guddiftanii mallattoo chaanala keessanirra cuqaaftanii, yeroo kana cuqaaftan your channel kan irra filattanii, haala kanaan nuuf baasa. Yeroo haala kanaan nuuf baase, customize channel ni gartan jedhee abdiin qaba. Asirra cuqaaftanii xiqqoo abdiin eegatanii customize channel irra cuqaaftanii, yeroo customize channel irra cuqaaftan haala kanaan nuuf baasa. Yeroo haala kanaan nuuf baasu, basic info bakka inni gartanii abdiin kun asirra cuqaaftanii, yeroo asirra cuqaaftan haala kanaan nuuf baasa. Yeroo haala kanaan nuuf baasu, add link ni gartanii abdiin qaba. Asirra cuqaaftanii bakka kanatti maqaa linkichaa, fakkeenya Facebook yoo ta'e Facebook ta'e katabdanii, TikTok TikTok jedhanii katabdanii, maqaa linkichaa asirra katabdanii, bakka kanatti ammoo linkii asirratti paste gootan. Fakkeenyaaf, Facebook keenya fideen dhufaa, linkii Facebookaa, Facebooka seenaa, Facebooka seenaa. Yeroo irraa ba'e halkan nu baasaa, asirra cuqaaftanii tuqaa isin kanarra cuqaaftanii, copy linkii ni gartan, asirra cuqaaftanii copy goonee jira. Linkii amma copy goonee jirra. As dhufna, asirra cuqaafna, paste jennaani, kunoo linkicha kennee jira jechuudha. Ammaan tanaaf Facebookaa linkicha kennee jira. Asirra gartan jedha abdiin qaba. Asirra cuqaaftanii save nu ta'ee jira jechuudha. Ammaan tana linkii keenya jala kaa'annee jirra. Linkii adda addaa hunda haala kanaan kaa'attanii, illaa linkii shanii isin fayyama, illaa linkii shanii kaa'achuu dandeettanii. Fakkeenyaaf, YouTube kana yaa seenuu, ammaan tana gara YouTube haa dhufnu. Asirra YouTube asirra cuqaafna, YouTube keenya your channel seenna, about isaa dhayna. Kun ammaan tana Facebook kan jedhamu, yeroo linkii irra cuqaafna kallattiimaan gara Facebook yaanu kenna jechuudha. Linkii TikTok, Instagram, linkii hundaa'u haala kanan jala kaa'atan jedhee, haala kanan jala kaa'annaa. Inshallah irraan tana barnoonni keenya kana fakkaata. Hanga barnoota biraatti walitti deebinutti jabeessa hamilee nuuf taha, saba gochuun, share gochuun nu gargaara isin jenna. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.